Fidaa gara koo. Daf galata qabaa biyyi kun. Rukunnaan sirriitti rukutaa Waaqayyoo qaba. Dabale ammas deemi, deemi, dura miilli sin deemu socho'e ammas sirriitti. Rebessi kaka rana zina bahasia. Ora bahasia no zene bahasia. Rebete kete nezere rebe rebe rebe. Eh. Eh? Eessaa dhufte? Ishii kana? Okay. Dhugaa baatanii fi kan turtan? Sii kadhan. Rebessi kata rada zina bahasia. Ameen, ameen, ameen. Haleluuyaa. Mee ameen. Mee ameen. Mee sochoosaa harka keessan. Sochoosaa. Sochoosaa, eebbina argateera, eebbina argateera jedha ayyaa. Ameen. Ameen. Sina eebbisu akkatti eebbisa fuudha, akkatti iyyuu na fuutan bareeda. Eebbisa na arga. Ameen. Fidaa gara koo. Ameen. Ameen. Kan ishee dursaa kan sin dhaame. Maata kataa raajii lama hasee. Eenyutu wajjin dhufe jettan mucayyoo kan? Kottame. Inni eenyu miti dandeesse? Maal ta'e miilli ishee? Kottame na bira. As ba'a. Eshi. Reelee behessiya. Kaleessa dhukkube. Eshi. Mana yaala geessitanii? Tokko, lama, sadi. Gadi qabi malee. Caraan gadhiisi miidhage. Yaay! Jai! Jai! Na dhiiga Yesuusiin gadhiisi miila ishee. Gadhiisi qaama ishee hiitee jirtu hundumaa. Gadhiisi. Si ajajeera, gadhiisi. Elebidda. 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 Gadhiisi miila ishee. Gadhiisi miila ishee. Hinnaafatu. Hinnaaffisan. Fura laamshessa maqaa Yesuusiin si ajajeera. Gadhiisi miila ishee. Jedh! Hin argamsiisa, fayyinni keessa ishee baay'ee. Gadhiisi miila ishee. Humna dhiiga olichaan gadhiisi miila ishee. Gadhiisi. Gadhiisi miila ishee. Gadhiisi. Qaama ishee hundumaa keessaa. Baay'ee baafte kun looyiiti, maqaa Yesuusiin si ajajeera. Looyi, deemi, argamsiisi qaama ishee hundumaa. Humna dhiiga olichaa, dhiiga dhangala'e, dhiiga Yesuusii. Ulfaadhu. Itti qabame. Itti qabame. Argamsiisi sagalee guddaa. Yaa'e, argamsiisi. Yaa'e. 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 Hin hudhin. Si ajajeera. Yaa'e, gadhiisi. Yaa'e, gadhiisi. Aba'uu keessa isheetti hin ba'a. Achi qabamee hin ba'a keessa. Amma fayyiti ishee. Humna dhiiga olichaa. Haleluuyaa. Mee ameen jedha. Harka walitti buusaa. Achi teessisaame, hin ba'a keessa isheetti. Teessisaa, hin ba'a. Ba'i keessa. Yaa'e! Keessa ishii. Keessa ishii ibidda Waaqayyo si haguugu keessa ishii. Keessu. Yaa'e! Gadhiisa bakka haa ba'u keessa ishii. Humna dhiiga olichaa. Yesuus gooftaadha. Ameen, ameen. Yesuus gooftaadha. Hin qabinaa, ba'u si keessaa ishii. Harka keenyatti qabee obboleetti. Mata kata Brazil bahasa. Ameen. Harka kee mirgaa humna dhiiga walicha. Har'aa kaasee harka kee irraa eebba kan isaa humna dhiiga Yesuusiin dhayeera. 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 Maqaa Yesuusiin karoorsitee karaa tafuun har'aa kaasee sirraa. Kan si gaadan si biraan biseera. Dhiiga Yesuusiin si biraan biseera. Ameen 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 ameen. Inni qofta Waaqayyo harka kee biyya. Harka ol kaasaa. Dhaqi Waaqayyo harka kee mi'eesseera. Karoorsitee immoo karaatti nafu Waaqayyo waan sii xumuru qaba. Daa'ima irraan qabdanii. Maqaa Iyyasuus Kiristoosiin haa jijjiiramu. Haa jijjiiramu. Sammuu isaa jireenya isaa geeddareera. Jijjiireera. Dhiiga Iyyasuusiin dhugamuun isaaf kottu fida. Kottu. Maqaa Iyyasuusiin haa ta'u milkaa'insi. Maqaa Waaqayyo sana hojjedhuu fi milkaa'i. Kaa'ime. Gaabbolee. Haleluuyaa. Jedhi amma socho'i afaan. Socho'i gara kanatti. Socho'i. Socho'i amma. Deemi deemi amma deemi qaxxadhi. Deemi jala isaa qabi. Isaa qabi. Deemi deemi gahi kottu. Daf. Galata qabaa biyyi kun. Rukunnaan sirriitti rukutaa Waaqayyoodha. Dabale ammas deemi deemi dura miilli sin deemu socho'i amma sirriitti. Rebessi kakarrana zina bahasiya. Orra bahasiya no zenenene bahasiya. Rebete kete rezerere bahasiya. Harka Waaqaaf galannaa ta'u ameen. Harka ol kaasaa fayyisuu keef galanni siif haa ta'u jedhaani. Ati dinqii harka walitti kuusaa goofticha. Obboleetti bilisa baateetta dhuga ba'umsaaf kottu galata fudhatuun si hiiki. Maqaan kee eenyudha? Eessaa dhuftee? Waaqayyo waldaa kana keessatti maal sii godhe? Maqaan koo Dimbaree jedhama. Dimbaree Nagaash Asumaan duraan mukeechan jiraadha. Tole sagalee kee ol qabiiti. Eessi. Iddoon dhaloota kootii immoo asuma Dololloo Jilaati. Ani torbee lamaan har'aa asitti naa kadhatame. Torbee har'aatis dhugaan baadhee fachi nan mirkaneeffadha. Nan naqqabaadheeti nan dhiise. Immoo namni dhugaa ba'u. Ani garuu immoo har'a mirkaneeffadheetuma fayyee isa torbee lamaan har'aa naa kadhatame irraa cinaacha tokkoon ciisuu cinaacha lamatti akka namaa ciisuu hin danda'u. Ergasii kinoo fayyee har'a iddoo namoota dhaabadhe galataanii kanaaf Waaqayyo naa galateeffadha. Tole dhukkubni kee maal ture? Maaltu si dhukkuba ture? Ammamiif dhukkubni kun immoo sirra ture? Asitti immoo Waaqayyo bifa kamiin si fayyise mee bal'isiitii? Waaqayyo bifa na fayyiseen ani kulaalitiin dhukkubsadha. Kulaalitii kana yeroo natti ka'e surmaaf cinaan kennan. Amma lubbuun koo darbu birasii ga'a. Garuu yeroon uffadhee deemu namatti ani nasumaaf fakkaadha yeroon ala ba'ee deemu anaaf Waaqayyotu beeka. Yeroo hakimii deemee kulaalitiin kun iddoo natti itti ilaalamtu Adaamaa deemtee xaxariidha. Kulaalitii keetirratti xaxarii ta'e kulaalitii keetirratti xaxarii waan ta'eef jiru Adaamaa buutee Adaamaatti xaxariin kun 6 ta'uu danda'a, isaa olirree ta'uu danda'a, achitti yaalamtee operaasyoonii taataa jedhanii ani garuu Waaqayyumaan nan abdadhee lafa kana ga'ees Waaqayyumaan nan kadhadhee ergasii immoo yeroo natti ka'ee na cannaqu yeroo hafuura baafachuu na dhoowwurree erga torbee lamaan irraa asitti naa kadhatame akkuma namaatti tan hojjedha asii galeetinan nan laala jedheetinan bishaan jarkaanii 2 gamaa gamanaaf fuudhee duraanii tokkichaa yoo fuudhe anatu beeka amma inni na dhukkubu ergasii kunoo fayyaa kooti. Waaqayyo gaafa asitti sitti dubbatu Cirrachi keessa kee jiru kun har'aa kaasee Waaqayyo bilisaa. Bilisaa har'aan kaasee bilisaa cirrichi si keessa kee jiru kun har'aa kaasee si keechaa baqeera. Har'aa kaastee ati dhuga ba'umsaaf lafa kana dhuftaa naan jedhee Waaqayyo natti dubbate. Eshi. Kanaaf immoo har'a fayyee bilisaan ani lafa kana dhufee dhugaa ba'e. Amma fayyuun kee sirriitti sitti beekameera. Torbee har'aa dhugaan ba'u nan mirkaneeffadha. Dheefi nan torbee lamaan kana ture. Har'a kinoo ani immoo fayyee mirkaneeffadheetuman dhufe. Mee harka keessan ol kaasaa. Haleluuyaa. Mee sirriitti harka ol kaasaa sabni. Isa cirracha sagaleedhaan nama keessaa baqsu Iyyasuusiif galata guddaa isaa fida ammas. Mee harka ol qabaa. Ela manni yaalaa cirracha ja'aadha. Ilaalaa. Cirracha ja'aan kana garuu Iyyasuus Kiristoos sagalee isaa ergeetu ishii keessaa xaragee baase. Sinuu waan sin rakkisu sin keessa taa'ee har'a Waaqayyo xaragee keessa keessanii baasa. Ameen. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Mee gaafa ishiin hiikamtu namoonni argitan asitti. Mee harka ol kaasaa warra argitan innaa hiikamtu. Mee isin Waaqayyoon sirriitti galateeffadhaa. Kanaaf ergasii fayyaa keeti. Fayyaa kooti. Rakkoon tokko hin jiru. Homtuu hin jiru. Galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Bara baraan fayyaa fi. Ameen. Jesus, Jesus, oh Jesus, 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 Baroni Yoratani, Olma Kerame, Olma Keinirafane, Abaku Sabarajunma, Idan Kerame, Idan Tiwalargine, Ebecha Ipirasana, Abaku Ratiyadaatama, Marjandu Bada, Gudas Jalata, Marjandu Bada, Gudas Jalata, Baroni Rame, Baroni Yorataniyu. Olma kee raanfanne abbaa sabara ijoollummaa iddoon nuti wal argine eebicha dhiphinaansanii gooftaa koo natti yaadatama. Maal jedhan dubbata. Guddaa si jaalladha. Maal jedhan dubbata. Guddaa si jaalladha. Guddaa fidu. Harka isaa.